Harka fuuni akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Hararii irraa oduu galgala kanaaf jennutti qindeeffannee qabadhee dhiyaadheen jira. Oduuliin alam gammachuutiin faana tura. Karoora biyyattiin qonna irraa gara indastiriitti ce'uuf qabattee fi imala badhaadhinaa biyyattii milkeessuuf qonna fooyyessuun murteessaa ta'uu pirezidaantiin itti aantuu biiroo qonnaa naannoo Hararii aadde Misraa Abdallaa himanii jirani. Jilli pirezidaantii itti aantuu pirezidaantii mootummaa naannoo Hararii aadde Misraa Abdallaatiin durfamu qonnaan bultoota aanaa fi araddaalee garaagaraa hojiilee misoomaa hojjetamaa jiran daawwatee jira. Muhammad Tawfiq dabalata qaba. Jilli pirezidaantii itti aantuu naannoo Hararii aadde Misraa Abdallaatiin durfamu guyyaa kaleessaa hojiilee misoomaa aanaa fi araddaa qileetti hojjetamaatiin jiru daawwateera. Jilli kun ooyiruu qonnaan bultoota Mustafaa Husseenii fi Saaroo Aliyyi kan daawwate yommuu ta'u, qonnaan bultoonni kunneen haadha manaatii fi abbaa manaati. Qonnaan bultootni kunneen oomisha shunkurtaa irratti bobba'anii bu'aa gaarii argachaatiin akka jiran dubbataniitiin jiru. Dura gimmaasha dalee Gimasha gudaleene bu'aa bareedaa irraa argan. Lafatana bara dabre walakkaa takka daleene laala hangana achiif akkana gimasha takka daleene gimasha sanirraa qarshii 130 argan. Maallaqa sana osoo qarshii takka nyaatiin lafatana deebisnee akkana misoomsinee bal'isnee jalqaba irraa eegallee hanga ammaatti ijoollee diinu cinaa dhaabbatti. Qonnaan bultoonni kunneen ogeessonni qonnaa deeggarsa ogummaa gahaa isaaniif taasisaatiin akka jiranii fi muuxannoo isaanii kanas qonnaan bultoota birootiif qoodaa jiraachuudhaas ibsuudhaan rakkoo jenereetara bishaan darbuu kan qaban ta'uu jila pirezidaantii itti aantuun durfamu kanatti himanii jiru. Motorallee akkana gargaaranii barbaada motora guddaa paampiilleen kan magaalaa irraa binnu kun torbaanii binna ni caba dawaa guyyaadhaan barmiila 2-3 itti racan. Paampiilleen barbaada. Biiroon misooma qonnaa naannoo Hararii gaafii qonnaan bultoota kanneenii kanaan dura kan quba qabu ta'uu isaatiin achumatti gaafii qonnaan bultootaatiif deebii laatee jenereetarichaas laatee fi jira. Yeruma gabaabduttiin deebisaa argadde na badhaasanii jira rabbi isaa na badhaasu anis asii booda akkana daran dalagee mooraalii kana caalu isaaniif argamsiisuun barbaada gama xiyyaa. Jilli kun ooyiruu qonnaan bultoota biroo aradduma qileetti oomisha shunkurtaa fi paappaayyaa irratti bobba'anis daawwatee jira. Qonnaan bulaan kun kan warra kaan irraa muuxannoo fudhatani. Isaanis Ahmad Baashaa jedhamu. Qonnaan bultoota Mustafaa Husseenii fi Saaroo Aliyyi irraa muuxannoo fudhatanii fi deeggarsa maallaqaa iddoo gara biraarraa argataniin isaanis gara oomisha shunkurtaatti galuudhaa fi unkura shunkurtaa qopheessaa akka jiran jila kanatti himani. Qonnaan bulaa Ahmad Baashaa oomisha shunkurtaatiin duratti oomisha paappaayyaa irratti bobba'ee akka jirus yeroo kanatti jila kanaaf ibsanii jiru. Kanaanis bu'aa gaarii argachaa akka jiranis addeessaniiru. Marmiila guureetiin paappaayyaa kana akkasitti faayidees. Hamma iddoo mangistiin bishaan kana rabbiin nuuf fide jechuudha. Awoo mangistitti abee jegaa bishaan kana ni dhuwina akkam taanaa jenneen akka dhuudasiin goyaa jenneen mangistiin bishaan kana arma nuu baafte. Sanirraa jedheen bishaan ammatti qaasan. Amma paappaayyaatti dhaabee jimaatti dhaabee kun ammaan tana oomisha kanaan godhu jira. Kanaafuu kaayoon teenya ganaallee wuli amma gana dalaynaa jechuudha abdii qabna kunuun namshan imma kawwalti kurmaa jiru. Jilli pirezidaantii itti aantuu naannoo Hararii aadde Misraa Abdallaatiin durfamu kuni buufata biqiltuu qilees kan daawwate yommuu ta'u, buufatichatti biqiltuun miiliyoona takka tuqaa 4 ganna dhufuu fi qophaa'aa jiraachuu hoogganaa itti aanaan biiroo misooma qonnaa naannoo Hararii obbo Shaamee Abdii wayita kanatti ibsanii jiru. Iddoo amma harkaa jirtan sanitti unkurri biqiltuu 200 akka unkuramu goonee jirra. Xumura irrattis buufata kana keessatti biqiltuu miiliyoona takka tuqaa 4 ganna dhufutti ni eeyna. Yeroo roobni arfaasaa roobutti ibli yeroo ga'e muduraa dhaabni eegala. Qonnaan bultoota kilaasteraan oomisha garaagaraa kanarratti bobba'an jajjabeessaa muuxannoo as jiruus naannichatti akka babal'atu taasisuudhaan kaayyoo biyya qonnarraa gara indastiriitti ce'isuudhaaf taasifamu milkeessuudhaaf hojii qonnaan bultoota gara ammayyaatti fooyyessuun dirqama ta'uu kaasuun cimanii kan hojjetan ta'uu dubbatanii jiru. Guddaadha wanni muuxannoon isin agarsiisaa jirtan kuni waan naannoo kanatti isin barataminiitu mul'achaa jira. Adda duree tahanii bifa kanaan bahu waan guddaadha. Gara biraatiin immoo guni ilaallu gara ooyiruu kee kana guni dhufnu naannoo irratti namoonni amma hojii bonaa kana keessan galiiniitu jira jechuudha. Lafa akkanuma dhaabbaysanii jiran kan. Kun immoo oomishaa fi oomishtummaa silaanii akka keessan kanatti dalagan isaanis jireenyi isaanii ni jijjiirama. Ni fooyya'aa ni jijjiirama. Oomishaa fi oomishtummaan illee ni guddatti.
Xumurarrattis jilli kun biqiltuu ganna bara dabree dhaabame kunuunfamaatiin hin jirus daawwachuudhaan qonnaan bultoota hojii biqiltuu kunuunsuu irratti bobba'anis daawwatee qonnaan bultoota kanneenis jajjabeesseera. Yeroo kanatti bulchaan aanaa Soofii obbo Jamaal Ahmad akka jedhanitti hojii kunuunsa biyyoo fi bishaanii isin amma irratti hirmaattan kanarratti cimtanii hojjannaan bishaan lafa jalatti dhokateetiin hin jiru gabbachuudhaan rakkoo bishaan dhugaatii isin bara dheeraaf kaaftaniifis furmaata kan ta'u qonnaan bultoota kanneenitti himanii jiru. Bakka tana magariisa taatee bosona taanaan waa meeqaatu irraa fayyadamaa ta'a. Kanaaf kana xiyyeeffannaan akkuma qabdanitti humna teessanillee asirratti baasaa jirtanii waan ammoo humnatti baasan tan qisaasamuu qabdu biqiltuun goggoguun. Hoogganaa itti aanaan biiroo misooma qonnaa naannoo Hararii obbo Shaamee Abdiitiis hubannoo kanaan dura qonnaan bultoonni kunuunsa biyyoo fi bishaan irratti qaban jajjabeessuudhaaf ibsa dabalataa kennanii jiru. Gaafa lafti kana miidhamte tun wanni amma isin daagaa hidhuun akkanatti dalaydan kun hidhamee sirritti qabamee taa'e roobni gaafa roobni roobee bakkuma roobee sangitee taa'u. Yoo libbee lolaa uumee lafa qalee deemuu baate bishaan amma akka rakkoo bishaan dhugaatii dhabnee fagoorraa finna jettan kun amata 2-3 keessatti isinii deebi'a. Hojiin amma argitan tunis wajja isin dalaydan tun keessatti waggaa 2 fi kana keessatti bu'aa guddaa kana kan mayitiin bishaan asiin uubee jettan kana caalaa fide waan ta'eef wanni furmaanni nan isinii dhaamu adarallee akka biirootti isiniin jiru daagaa hidhuu gaararratti muka kana cirame kana biddoo deebisuu biqiltuu dhaabdan kunuunsuu kanarra jabaadha. Pirezidaantii itti aantuun naannoo Hararii Aadde Misraa Abdallaatis wayita kana akka jedhanitti biitii fi naannoon keenyaas imala badhaadhinaa qabatte milkeessuudhaa fi hojii boonsaa qonnaan bultoonni araddaa qilee hojjechaatiin hin jiran hojii fakkeenyummaa qabuudha jedhaniiru. Keessumattuu rakkoo bara dabree qophii biqiltuu irratti mudate furuudhaa fi yeroo ammaan tanaa qophii biqiltuu qopheessuu buufata biqiltuu qileetti hojjetamaatiin jiru irratti yaada laataniin yeroo biqiltuu dhaabuun ga'utti biqiltuun gahan akka jiraatuu fi hojiin amma hojjetamaatiin hin jiru kun cimee itti fufuu akka qabuu fi deeggarsa gama isaaniitis kan taasisan ta'uu kaasanii jiru. Sosochii qonnaan bultootni oomishaa fi oomishtummaa guddisuuf taasisaatiin jiran gaariidha. Kana cimsinee itti fufsiisna. Agroo foorestarii irratti xiyyeeffachuu qabna. Biqiltoonni asitti qophaa'aa jiran kuni yeroo gannaatti kan sirriitti gahu ta'uudha qaba. Nutis isin cinaa jirraatii jabaadha. Muuxannoo qonnaan bultoota kanneenis gara iddoo biraattis babal'isaa qonnaan bultoota kanneen jajjabeessaa deemuun barbaachisaa ta'uudhaas himuudhaan mootummaan naannichaa tumsa barbaachisu kan gamasaa cimsee kan isaaniif taasisu ta'uu waadaa galanii jiru. Midhaan dhibeewwan daddarboo hin taaneen dhaqqabaa jiru yeroodhaa gara yerootti dabalaa jiraachuun himamee jira. Dhibeewwan daddarboo hin ta'in keessaa dhibee laphee, dhibee kaansarii, dhibee dhiigaatiin rakkooleen wal qabatan madda rakkoo lakkoofsi namoota du'anii fi miidhamni qaamaa addunyaa kanarratti akka dabalaniif sababa ta'aa jiraachuutu himame. Ayyaantu Ahmartu qindeessee Seefuu Geetaachuu dabalata qaba. Guutuu addunyaatti namoonni miliyoona 41 tahan waggaatti dhukkuba daddarboo hin ta'iniin lubbuu isaanii akka dhaban odeeffannoon dhaabbanni fayyaa addunyaa ni mul'isa. Dhaabbatichi akka ibsutti Itoophiyaa dabalatee biyyoota Afrikaa 8 lammiileen isaanii dhukkuboota kanneen akka sukkaraa, dhukkuba onnee, dhiibbaa dhiigaatii fi kanneen birootiif yeroo saaxilaman ni mul'ata jaham. Biyya keenyatti duutii dhibbeentaa 52 tahan dhukkuba daddarboo hin ta'iniin ta'uu ragaaleen ni mul'isu. Naannoo Hararitti dhukkuboonni daddarboo hin ta'inii fi duutii sadarkaa olaanaadhaan dabalaa jiraachuu Biiroo Fayyaa naannoo Hararitti qindeessaan ittisaa fi to'annaa dhukkubootaa obbo Rastam Umar ni ibsa. Babal'achuun dhukkuba kanaa haala jireenyaatii fi sirna soorataa fayyaaleessa hin taane ta'uu isaatis ni dubbata. Dhukkuboonni kunneen namoota umriin isaanii 30 ol ta'e irratti hedduu akka jabaatu himuudhaan haa ta'u malee dhukkubichi namoota hunda miidhuu akka danda'u ibsaniiti jiru. Dhukkuboota kanneen to'achuu fi ittisuudhaaf sirna soorata sirreessuu fi sochilee qaamaa hojjechuun immoo murteessaa ta'uu dubbataniiti jiran. Sirna jireenyaa fooyyessuuf karaa dhuunfaatiif yaalii gochuun hedduu barbaachisaa akka ta'ee fi mootummaanis dhimma kanarratti hawaasa waliin qindoominaan hojjechuu barbaachisaa ta'uu himaniiti jiru. Bu'uuruma ministeerri saayinsii fi dhaabbilee barnoota olaanoo kaa'een poolisii fi istiraatejii balaataa irratti mariin gaggeeffamaa jira. Waltajjichi lammii abdii boruu beekumsaan badhaadhe oomishuuf gaggeeffamaa jiraachuu kan himan immoo itti gaafatamaa eejensii balaataa naannoo Hararii kan ta'an obbo Adaal Mulaatuuti. Dabalata qabna.
Ejensiin teeknikaa fi ogummaa naannoo Hararii hojiilee roga barnootaatiin jiran irratti keessaa'u dargaggoota goomsuu irratti hojiilee roga bal'aa hojjechaa jiraachuu kan himan itti gaafatamaa ejensii barnootaa leenjii teeknikaa fi ogummaa naannoo Hararii kan ta'an obbo Adaal Mulaatuuti. Bu'uuruma ministeerri saayinsii fi dhaabbilee barnoota olaanoo kaa'een poolisii fi istiraateejii baalataa irratti ejensiin barnoota leenjii teeknikaa fi ogummaa naannoo Harariitis qooda fudhattootaaf leenjii kennee jira. Guyyaa irraa kennamaa jiru hooggantoota Pooliteknikaa, hooggantoota kolleejjii mootummaa fi dhuunfaa ammas itti gaafatamtoota yookaan immoo gaggeessitoota dipaartimentoota yookaan seektar heed kan jennu akkasumas immoo hojjettoota ciccimoo kaan immoo seektaricha keessatti adda duree ta'an daballee leenjiin tun akka gadi bu'uuf daballee kennaa jira jechuudha. Leenjiin kun kaayyoon isaa inni dura akkuma sadarkaa federaalaatti kenname poolisii fi istiraateejii kanarratti hubatanii waan dhaleeffamaa jiru waan dhiyaataa jiru irratti eega hubatanii booda hanqina jiru waan hin tuqamne waan sirraa'uu qabu kan jedhan poolisii fi istiraateejii balataa waan mataa'ee kanarratti yaada isaanii ni kennu jechuudha. Waltajjichaan karoorri waggaa 10 kan gamaaggamu ta'uu fi hanqinoonni ejensicha keessa jiran kan furaman ta'uu itti gaafatamaan ejensii baalataa naannoo Hararii kan ta'an obbo Adaal Mulaatu himanii jiru. Seektara baalataa irratti sadarkaa biyyoolessaatti leenjii poolisii fi istiraateejii irratti akkasumas karoora waggaa 10 irratti marii bal'aa taasifame sadarkaa biyyoolessaatti isa sana hooggansi olaanaa jiddu galeessaa naannoo keenyarraa sektaricha bakka bu'uun hirmaatanii jiran. Kanaafuu leenjii san akka waliigalatti nutis leenjii san fudhannee poolisii fi istiraateejii balataa'oo amma duraa keessatti hanqinoota jiran walitti qabuudhaan sadarkaa federaalaatti dhiyaate irratti furmaanni isaanii akkamitti deebi'uu qabaasa jiru poolisii fi istiraateejii sana irratti leenjii fudhannee dhufne. Leenjiin sun almost akka naannoo keenyattis guyyaa har'aa ammoo leenjii isa sana gadi buusne seektarootaa fi kolleejjota dhuunfaa kan mootummaa dabalatee isaanis gadi buusanii leenjii kan akka kennaniif leenjii leenjistoota guyyaa har'aa gaggeessaa jirra jechuudha. Leenjiin baalataa kanaan dura sadarkaa 1 hanga 5 ture. Poolisii fi istiraateejii ministeerri saayinsii fi dhaabbilee barnoota olaanoo kaa'een sadarkaa 1 hanga 8tti kan siqu ta'uu kan himanis obbo Adaal Mulaatuuti. Qulqullina barnootaatiin wal qabatee iddoowwan hanqinni jiranitti qorannoo fi hordoffii taasisaa jiraachuu himanii jiru. Leenjitoonni hubannoo argataniin gara hojii yommuu deebi'anitti hojiin hedduun kan irraa eeggamu ta'us himanii jiru. Mana barumsaa Sheekh Abdullaahi sadarkaa lammaffaatti keemikaalonni kutaa laaboraatooriitiif dhufanii yeroon isaanii dabree kan isaan yaaddesse ta'uu hawaasni mana barumsichaa himanii jirani. Biiroon barnootaa naannoo Hararii keemikaalota kanneen balleessuuf yuunivarsiitii Haramaayaa waliin qindoominaan hojjechuutu himame. Turaayyaana dabalata qaba. Mana barumsaa Sheekh Abdullaahi sadarkaa lammaffaatti barsiisaa baayoloojii fi laaboraatoorii kan ta'an barsiisaa Ahmed Ibrahim keemikaalonni yeroon isaanii darbe barsiisotaa fi barattootaaf haalaan yaaddessaa akka ta'e dubbatan. Itti dabalees keemikaalonni waggaa 5 ol hojii ala ta'anii osoo hin dhabamsiifamin turan hedduudha jedhu. Keemikaalli kun expired ta'ee waggaa baay'eedhaaf asxaa waan jiruuf nurraa baasanii yeroo baay'eellee gaafannee jirra. Eega gaafannee boodallee namni nurraa baasu laan gammaa hin argamne jechuudha. Garuu nuti laaboraatoorii kana amma keemistirii bannee xaraguudhaaf illee rakkachaa jirra. Keemikaalli kun baay'een isaa asiidiis waan of keessaa qabuuf asiidiin kun yoo namarra naqamellee balaa waan namarraan geessisuu danda'u jecha. Haalli ijaarsa manaas laaboraatoorii keessatti hojjechuu fi barsiisuuf mijataa akka hin taane dubbatan. Saniif maskoonni kun biiroon barnootaa akkuma jiru kanatti mana kana improved osoo ashaashaaltee osoo fooyyessitee waan bareedaa natti fakkaata. Sababni isaa yeroo baay'ee ragaa wajjin mana barnootaatti illee himeetiin ture. Ijoolleen karaa duubaa kanaan harkas keessi. Maskoonni kun maaliif ofiif banama? Keessaanis ni banama, gama alaatiinis ni banama. Waan kana osoo fooyya'e. Dura bu'aan mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Sheekh Abdullaahi barsiisaa Jaafar Muhammad laaboraatooriin wal qabatee waan jiru ejensii sabquunnamtii uummata naannoo Harariitti himan. Barsiisaan Jaafar akka jedhanitti meeshaaleen laaboraatoorii ga'an akka jiru ibsuun itti fayyadaman irratti hanqina guddaatu jira jedhan. Itti dabalees gosni barnootaa kanneen akka fiiziksii, keemistirii fi baayoloojii qabatamaan hojiin agarsiisuu waan barbaaduuf laaboraatooriin as keessatti gahee guddaa taphata jedhan. Rakkinaalee laaboraatooriidhaan wal qabatan furuufis ogeessi laaboraatooriidhaan eebbifame ramadamuun dirqamadha jedhan. Dura bu'aan mana barumsichaa barsiisaa Jaafar barsiisaan hanga dandeettii isaa waan tokko barattootatti agarsiisaa barsiisaa kan jiru ta'us gahaa akka hin taane ibsan. Rakkinoota kanas biiroo barnootaa naannichaa waliin ta'uun yeroo dhiyoottis ni furra jedhaniiru.
meeshaan laaboraatooriidha gahaadhaa jira. Haa ta'u malee immoo itti fayyadama irratti ammallee taanaan hanqinaatu jira. Hanqina guddaadhaatu jira. Itti fayyadamuu irratti jechuudha. Barsiisonni keessattummaa barsiisota keemistirii, fiiziksii, baayoloojii moor piraaktikaalii hojii mul'achuu qabdu laaboraatoorii keessatti kan isin mul'achuu qabdu. Moor irra caalaa kilaasuma keessatti barsiisuudhaan kanaaf gara laaboraatoorii kanatti ijoollee moor harkisuu irratti hanqina bal'aadhaatu jira. Kun ammoo Regional Education Bureau keenya wajjin taanee jechuudha. Guutumaa guutuutti wantoonni kun gara fuulduraatti jechuudha. Keessattuu ogeessi laabiidhaan eebbifame tokko jiraachuun dirqama waan ta'eef yookaan ramadamuun dirqama waan ta'eef jecha isa san irratti gara fuulduraatti haala gaariidhaan hojjenna jeetii kan hiyyaatu. Biiroo barnootaa mootummaa naannoo uummata Hararitti ogeessa sirna barnootaa kan ta'an obbo Jaamii Mohaammed keemikaalota yeroon isaaniitti darbe ilaalchisuun turtii ejensiisa quunnamtii uummata naannoo Hararii waliin taasisaniiti jiru. Keemikaalota yeroon isaanii darbe gubuu fi dhabamsiisuu irratti hanqinni akka jiru ibsuun bara 2010 irraa eegalee yuunivarsiitii Haramayaa waliin wal taanee haala kamiin dhabamsiisuu qabna kan jedhu irratti wal dubbachaa jirra jedhan. Haalli kun mana barumsaa Hammarreessaa irrattis eegalamee jira jedhan. Itti dabaluunis keemikaalota yeroon isaanii darbe jedhaman keessaas kan fayyadu waan jiruuf addaan baasuun kan hin barbaachifne immoo balleessuudha jedhan obbo Jaamiin. Kum lamaa fi kudhan irraa eegalee yuunivarsiitii Haramayaa wajji wal taanee keemikaala ekspaayirdi ta'an kun akkamitti mana barnoota saniitti baasnee karaa bifa sirriittiin dhabamsiisuu qabna waan jirratti communication godhaa jirra jechuudha. San irratti mana barnoota high school Hammarreessaa irratti waan eegalame ni jira. Maaliif baay'ee rakkisaa waan ta'eef akkuma biyyatti akkuma naannoo keenyatti keemikaala ekspaayirdi godhe san dhabamsiisuu irratti hanqinoonni ni jiran. Garuu rakkoon guddaan ni jiru maali keemikaala ekspaayirdi ta'an kan jennu san keessatti keemikaala itti fayyadamuu dandeenyus ni jira. Baay'een waan humna keenyaas waan barbaachisuutiin olaagasaa guunnee dhabamsiisuu qabna malee kaasnees bakka tokko ni goona jenne uummanni yookaan hawaasni waan jiruuf jecha kun itti yaadnee jira jechuudha barana dhabamsiisuuf. Meeshaaleen laaboraatooriin wal qabatee hanqinni hin jiru jechuun meeshaaleen tokko tokko garuu jiraachuu malu kun hanqina hin jedhamu jedhan obbo Jaamiin. Hanqinni ogeessa laaboraatoorii jiraatus hanqina jiru kana dandamachuuf barsiisotaaf leenjiin kennamaa jira jedhan. Barsiisonni saayinsii barsiisan hundinuu leenjii laaboraatoorii akka naannoo keenyaatti fudhatanii jiru jechuun hojiirra oolchuu irrattis garuu garaagarummaa bal'aatu mul'ata jedhan. Especially meeshaalee laaboraatoorii naannoo keenyatti hanqina waan takka hin jiru. Meeshaalee tokko tokko yoo jiraate qofa. Maaliif akkuma biyyattii waan beekamu naannoo Hararii keessatti meeshaalee laaboraatoorii bifa sirriin bitamee amatu mana barnoota high school keenyaaf ni bunna yookaan ni binna ni kanninaas. Garuu hanqinni maal jira ogeessa laaboraatoorii keessatti akkuma biyyattis hanqinni ni jira akkuma naannoo keenyaas gizee fuunee samar irratti yookaanis kiramti irratti barsiisonni waan tanatti akka leenji'an godhuuf yuunivarsiitii adda addaatti biiroo timirtii ministeera hojii wal taanee leenjisuu jira jechuudha. Dhumarrattis dhaamsa dabarsaniin hojjettoonni biiroo barnootaa fi barsiisonni akkasumas qaamoleen dhimmi ilaallatu marti barnoota qulqullina qabu lammiileen ga'uuf ga'ee mataa isaanii bahachuu qabu jechuun dhaamsa isaanii dabarsaniiti jiru. Godina Harargee Bahaatti lammiileen horsiisee bultoonni naannawa gammoojjiitti jiraatan yeroo jalqabaatiif qamadii oomishuun isaanii himamee jira. Lafa hektaaraa 8,300 irratti horsiisee bultoonni godinichaa bara kanatti oomisha qamadii irratti ni bobba'u jedhamees eegama jedhamee jira. Heenok Zannabatu qindeessee Seefuu Geetaachoo dabalata qaba. Biyyattiin sharafa biyya alaa hambisuu fi qamadii biyya alaarraa seenuu biyya keessatti oomishuudhaaf hojjetamaa kan jiru hoggaa ta'u horsiisee bultoonni godina Harargee Bahaa yeroo jalqabaatiif qamadii jallisiidhaan oomishuu irratti argamu. Qonnaan bultoonni kunneen akka jahanitti kanaan dura qamadii karaa gargaarsaatiin malee oomisha isaa hin beeknu jahaniiti jiru. Godina Harargee Bahaa aanaalee 8 qamadii kilaasteraan oomishuuf kan filataman hoggaa ta'u aanaalee kunneen aanaalee gammoojjii ta'uu itti gaafatamtuun waajjira qindeessa misooma horsiisee bultoota godina Harargee Bahaa addee Boonsituu Ibrahim ibsaniiti jiru. Kanaan dura xiyyeeffannaan kennamaa ture xiqqaa ta'uu isaatiin yeroo ammaa fayyadamaa taasisuuf immoo hojjetamaa jira jahaniiti jiru. Horsiisee bultoonni naannoo gammoojjii qamadii jallisiidhaan oomishuun wabii nyaataa isaanii mirkaneessuun alatti qamadii biyya alaarraa galu hambisuuf ni gargaara kan jahan hoggantuun waajjira misooma qonnaa godina Harargee Bahaa addee Miskii Mahammadi. Hojiin misooma jallisii qamadii aanaalee gammoojjiitti eegalamee hedduu jajjabeessaadha kan jahan ammoo bulchaa bulchiinsa godina Harargee Bahaa obbo Hussein Fayyisoo hoggaa ta'an aanaalee kanneen itti lafa jallisiidhaaf oolan hedduun jiraachuu isaa ibsuudhaan abbootiin qabeenyaa hojii kanarratti yoo hirmaatan bu'aa qabeessa ni ta'an jahaniiti jiru. Akka godina Harargee Bahaatti lafa hektaara 11,000 qamadii jallisiidhaan oomishuudhaaf karoorfamee hojjetamaa kan jiru hoggaa ta'u bara dhufu lafa hektaara 30,000 hanga 40 ta'uu irratti qamadii oomishuudhaaf ni hojjetama jahaniiti jiran obbo Hussein Fayyisoo. Yeroo ammaa oomisha qamadii godinichatti oomishamaa jiru gara biraatti babal'isuudhaaf ni hojjetama jahaniiti jiru.
Kabajamtoota daawwattoota keenya oduun galgala kanaaf jennee walitti qindeeffanne kana gaammaatti daawwattaniidha. Oduu simbiraan ga'uun alam gammachuun ture. Turtii gaarii.